Harka fuunee ashamaa dhaggeeffattoota keenya. Chaaliin keessan kokkoobtiyoo barnoota afaan Oromoo siinii qopheessinee jirra. Mata dureen keenya irraa jechoota ijaaruu sagalee jabaadhaan kan ilaallu ta'a. Nu waliin turaa, hordofaa, sabskiraayib, sheerlaayik gochuu hin dagatinaa. Namoonni bakkuma jirtan teessanii barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Ingilizii, barnoota afaan Amaariffaa fi herreega dabalatee kanneen biroos barachuu warra fedhii qabdan bilbila keenya YouTube irra jiruutiin nuuf bilbiluu dandeessu. Karaa immoo karaa WhatsAppii, karaa Telegiraamii, karaa Vootimii nuuf bilbiluu dandeessu. Kan wajjin turu ani barsiisaa Beenyaatii waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Jechoota ijaaruu sagalee jabaadhaan fakkeenya qubee baa, daa, faa, gaadhaan sagalee jabaa ijaaruu kan laallu ta'a. Fakkeenyaaf baadhaan abbaa maal ta'a? Hin jabaata. Gidduudatti maal ta'a? Yommuu qubeen dubbifamaan gosa tokko walitti aanu sagalee jabaatu uumama. Abbaa gaafa inni maal ta'a? Sagalee jabaadha kan uumu. Abbaa. Gubbaa gaafa inni maal ta'a? Gubbaa gaafa inni maal ta'a? Sagalee jabaadha kan uumu. Gubbaa. Maaliif baa lama walitti aanee jira? Hin jabaata. Gubbaa. Ammas qubee baadhaan immoo dubbii. Dubbii gaafa inni maal ta'a? Hin jabaata. Maaliif qubeen baan walitti aanee galee jira waan ta'eef dubbii gaafa inni maal ta'a? Hin sagalee jabaa uuma. Dubbii. Cabbii. Cabbii gaafa inni maal ta'a? Baan kun walitti aanee galee jira. Maal ta'a? Sagalee jabaa akka inni kennu taasisa. Cabbii. Gabbate. Gabbate. Maal ta'a? Sagalee jabaadha. Maaliif qubeen baan yookaan immoo qubeen dubbifamaan gosa tokko ta'ee walitti aanee galee jira. Maal ta'a? Gabbate. Sagalee jabaa uuma. Dabbasaa. Dabbasaa maal ta'a? Baan kun ammas illee qubeen dubbifamaan gosa tokko walitti aanee galee jira. Maal ta'a? Sagalee jabaa uuma. Dabbasaa. Amma kan laallee qubee baadhaan sagalee jabaadha. Ittaan sun ammoo qubee daadhaan sagalee jabaa uumanidha. Tole sagaleen jabaan kun gidduu irratti walitti aanee galee sagaleen sun akka jabaatu taasisa. Gidduu maal ta'a? Hin jabaata. Gidduu daa lama walitti aanee maal ta'a? Hin jabaata. Gidduu. Iddoo gaafa maal ta'a? Daa lama walitti aanaa sagalee jabaa uuma. Iddoo. Foddaa maal ta'a? Daa lama walitti aanee gale maal ta'a? Hin jabaata. Foddaa. Baddaa. Baddaa gaafa maal ta'a? Ammallee daa lama walitti aanaa maal ta'a? Sagalee jabaa uuma. Baddaa. Eddoo maal ta'a? Eddoo gaafa maal ta'a? Daa lama waan walitti aanu maal ta'a? Sagalee jabaa akka inni uumu taasiseera. Iddoo. Oddoo. Oddoo gaafa maal ta'a? Ammallee akka sagaleen sun jabaatu ta'eera. Oddoo daa lama walitti aanee jira. Oddoo. Tole gidduu. Iddoo. Foddaa. Baddaa. Eddoo. Oddoo. Kun sagalee qubee daadhaan yookaan immoo qubee dubbifamaa daadhaan sagalee jabaadha. Ittaansuudhaan qubee dubbifamaa faadhaan sagalee jabaadha. Kuffise. Kuffise sagalee jabaadha. Tole kuffise maal ta'a? Kuffise sagalee jabaa uuma. Cuuffate. Cuuffate sagalee hin jabaata. Maaliif asirratti qubee faadhaan yookaan immoo qubee dubbifamaa faadhaan sagalee jabaa warra uuman kan laalludha. Kuffise. Cuuffate maal ta'a? Faa walitti aanaa maal ta'a? Sagalee jabaa uumeera. Cuuffate. Saffisa. Saffisa maal ta'e jira? Ammas qubeen dubbifamaan faa walitti aanee galee jira. Maal ta'a? Sagalee jabaadha. Saffisa. Caffee. Caffee maal ta'a? Faan lama ammas walitti aanee galee jira. Maal ta'a? Sagalee jabaadha.
caffee kaffaltii gaafa maal ta'a ammallee qubeen faa walitti yookaan immoo qubeen dubbifamaa faa walitti aanee galee jira maaltu sagalee jabaa akka inni uumu taasiseera. Kaffaltii luffee gaafa maal ta'a faa lama walitti aanaa maal ta'a sagalee jabaa akka inni uumu taasiseera. Luffee ittaan sun ammoo qubee dubbifamaa gaadhaan sagalee jabaa warra nu kennidha. Muggii maal ta'a ni jabaata. Muggii qubeen dubbifamaa gaa walitti aanee galee jira maal ta'a ni jabaata. Muggii asirratti immoo laggaase maal ta'a gaa lama walitti aanaa maal ta'a ni jabaata. Aggaame maal ta'a sagalee qubeen dubbifamaan gaa walitti aanee jira maal ta'a sagalee jabaa uuma. Aggaame daggala maal ta'a hin jabaata. Gaa lama walitti aanaa sagalee jabaa uuma. Daggala rigaa ilkaaniiti maal ta'a hin jabaata. Gaa lama walitti aanaa rigaa sagalee jabaa uuma. Cagginoo gaa lama walitti aanaa sagalee jabaa uuma. Tole isa tokko irra deeminaa. Abbaa, gubbaa, dubbii, cabbii, gabbate, dabbasaa, gidduu, iddoo, foddaa, baddaa, eddoo, oddoo, kuffise, cuffate, saffisa, caffee, kaffaltii, luffee, muggii, laggaase, aggaame, daggala, rigaa, cagginoo jennee bifa salphaatiin dubbisuu dandeenyaa. Itti fufnaa dhaggeeffadhaa nu waliin tura. Tolee itti fufnee jirraa jecha ijaaruu sagalee jabaa asirratti immoo qubee baa ammallee itti fufnee jirraa. Qubee dubbifamaa baa, qubee dubbifamaa daa, faa fi gaadhaan kan ilaallu ta'a. Baadhaan ammallee habaabii yookaan watar meeloon kan jennu sana habaabii tolee maal ta'a hin jabaata. Habaabii maal ta'a bakka lamatti jabaata. Asirrattis baan lama walitti aanee jira. Kan immoo qubeen dubbifamaa baan lama walitti aanee jira. Asirratti dhumarrattis immoo walitti aanee gale. Maal ta'a kun jabaa sagalee jabaa akka inni uumu taasiseera. Habaabii obboo maal ta'a ni jabaata. Baan lama walitti aanee jira waan ta'eef obboo sagalee jabaadha. Kubbaa gaafa maal ta'a baan lama walitti aanaa maal ta'a sagalee jabaatu uuma. Sagalee jabaatu kubbaa maal ta'a jabaadha. Kubbii kunis maalni sagalee jabaa akka inni uumu taasiseera. Kubbii asirratti immoo lubaabbata maal ta'a asirrattis bakka lama jabaata waan ta'eef lubaabbata tole. Babayyuu maal ta'an jabaata. Babayyuu tole. Babayyuu maal ta'a sagalee jabaa uuma. Tole lubaabbata, kubbaa, obboo, habaabii isaan kun sagalee jabaa qubee dubbifamaa baadhaan taasisuudhaan sagalee jabaa qubee dubbifamaa daadhaan laalaa. Buddeena maal ta'a gidduu irratti daa jira ture walitti aanaa maal ta'a sagalee jabaa uuma. Buddeena muuddama feedduu maal ta'a sagalee jabaadha. Feedduu asirratti maal qubeen dubbifamaa daan lama walitti aanee jira maal ta'a sagalee jabaa uuma. Feedduu soddoo tole soddoo sadan soddoo ta'uu danda'a. Soddoo hidda baddaa
Isaan kun qubee dubbifamaa daadhaan sagalee jabaa uumanidha. Isaan kun buddeena, muuddama, feedduu, soddoo, hidda, baddaa maal ta'u qubee dubbifamaa daadhaan sagalee jabaa warra uumanidha. Taansuudhaan qubee dubbifamaa faadhaan sagalee jabaa muufannaa naannoo walitti sagalee jabaa muufannaa asirratti maanni faadhaan ka'a miti faan lama walitti aanee jira maal ta'a jabaa asirratti illee naan lama walitti aanee maal sagalee jabaa muufannaa asirratti maanni qubeen dubbifamaa faa fi naalleen jabaatu waan ta'eef muufannaa affeelcha asirratti maan faan hin jabaa tole qubeen dubbifamaa faan hin jabaata affeelcha dhaffee maal ta'a sagalee jabaamu dhaffee baafanna tole baafan maal ta'a hin jabaata faan lama walitti aanee hin jabaata. Saffisoo qufaa gaadhaan ammoo qubee dubbifamaa gaadhaan sagalee jabaa yommuu ilaallu gaadhaan maggaafa goggee maal ta'a hin jabaata goggee sigiggaa hogganoota mugguu aggaammii irra deebinaa habaabii obboo kubbii lubaabbata babayyuu buddeena muuddama feedduu soddoo hidda baddaa muufannaa affeelcha dhaffee baafanna saffisoo quffaa maggaafa goggee sigiggaa hoggantoota mugguu aggaammii toleetti fufna dhaggeeffadhaa. Tolee himoota qubee jabaadhaan hima jaaru tole himoota qubee jabaadhaan hima jaaruudha. Fakkeenyaaf cabbii barana cabbii guddaan waan roobeef qotiinsi ni miidhame. Tole barana cabbii guddaa waan roobeef qotiinsi ni miidhame. Habaabii namoonni hedduun yeroo ganna habaabii nyaachuu jaallatu. Namoonni hedduun yeroo gannaa habaabii nyaachuu jaallatu. Gubbaa makiinaan sun tulluu gubbaa dhaabbatee jira. Maalina gubbaa makiinaan sun tulluu gubbaa dhaabbatee jira. Caffee loon keenya marga caffee jiidhaa qabu dheedanii gabbatan. Loon keenya marga caffee jiidhaa qabu dheedanii gabbatan. Kaffaltii bishaanii fi ibsaa bitootessa keessatti xumuramuu
qabna. Ammoo kaffaltiin bishaanii fi ibsaa bitootessa keessatti xumuramuu qabaadha. Tole qabna kan xumuramuu qabaadha. Rigaa ilkaan keenya akka hin qonqonneef yookaan immoo hin qonneef yookaan immoo hin xuroofneef rigaan qulqulleeffachuu qabna. Daggala leenci bineensa humna qabuu fi daggala keessa jiraatudha. Irra deebinaa. Cabbii barana cabbii guddaan waan roobeef qotisni ni miidhame. Habaabii namoonni hedduun yeroo ganna habaabii nyaachuu jaallatu. Gubbaa makiinaan sun tulluu gubbaa dhaabbatee jira. Caffee loon keenya marga caffee jiidhaa qabu dheedaniit gabbatan. Kaffaltiin bishaanii fi ibsaa bitootessa ji'a yookaan immoo bitootessa keessatti xumuramuu qabaadha. Rigaa ilkaan keenya akka hin qonqonneef yookaan immoo akka hin xuroofneef rigaan qulqulleeffachuu qabna. Daggala leenci bineensa humna qabuu fi daggala keessa jiraatudha. Tole asirratti jechoota ijaaruu sagalee jabaadhaan qubee dubbifamaa baa, daa, faa fi gaa akkasumas immoo himoota qubee jabaadhaan hima ijaaruu kan ilaallee kana fakkaataa waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa horaa bulaa deebana.